Kadiir ni maraate yoo sin jan, eenni maraate ji'iini. Maaliif maraateettee isaanii hojii waliin mormin. Maaliif maraate hoggaa sin jan, jaalala keenyaaf maraate, nuuf jaalachuun safuudha ji'iin. Uff, wayaana tokkicha Oromoo. Nama miti, bineensa gaaraatiif hin hawwu. Waan akka jaalala Oromoo ibiddaan onnee nama gubaa, waan akka jaalala Oromoo sammuu nama maraachaa dhukkuba badaa. Jaalalaan maraadheetin ture, hin maraadhu nan dhiise. Namaan jaaladhee maraadheefiitu fayyaa tahee na rakkise. Jannata Rabbii miila haadhaa jalaan arkatan ja'anii, tanaaf jaartii teenya yookaan jaalallee teenyaaf miila dhiqaa jirra shaampoon gadi jennee gombas. Jaalalti isin keessaa dhumtee wal jaalachuu dhabuun, rahammanni Rabbii kan burqaa jaalalaa isin keessaa goguudha, Rabbi isin haa jiissu. Yoo dubartiin akka si sodaattu yookaan akka si kabajju godhuu barbaadde hin sobin, yoo soba sirratti argite namummaa irraa gaangee si jijjiiramtee afaan si dhiittikkatti. Sanyiin romance books yookaan kitaaba jaalalaa hin dubbisin jaalala waliif kennuu jaartii isaanii yookaan jaalallee isaaniitiif kennuu hin danda'an. Miqqanyaan yookaan haasinni yoo gufatan waan du'an nama seha. Tanaaf nyaara ija tanaatii fi haasida Rabbiin guddifne abadan. Zamana kana jaartii tiyyaa, jaalallee tiyyaa amala na jijjiirrate, sihirii itti naa godhi jette, itti sii godhe. Ushumma qabda jedhanii ushummaa san dhiisi. Sihiriin tanaaf itti hidhi. Jaalallee kiyyaan na jaalachuu dide, jaarsa kiyyaan na jaalachuu dide, sihiri itti naa godhi jette, sii godhe. Hin cinqin, tanaaf si baqata, sii katabe, qarxaasaa qabadhu. Majirtatti qubaan si qaba biyyaan hin dandeenye waa. Mee anuma fokkotaa Oromoo kana bareedaa addunyaa kan istaayilaan na caalu, kan jaalalaan akka kiyyatti nama booji'u yoo qabaatte as baasi ragaadhaan. Ilmaan Oromoo kan jaalattoota artii taatan gaa walleeni wal duraa duubaan isinii dhiyeeyse yadaloo mimmi'aawaan nama maraachu, dhukkuba jaalalaatiif qoricha medicine dha. Aboo silaan kana kabalatti cuqqulee gurra isaatti, aboo dhiisi jaartii hin kabalinii, aboo jaartii lafatti hin dhiitin, aboo jaartii hin arrabsin, ishiishee. Intal gurra kanaan qabee silaa jaarsa si galchaa, mana keetis sokki malee ganda namatti hin sokkin. Itti dhaggeeffadhaaf gaa miciyyoo tana. Kabajee kabajee miti, amma booda immoo yoo kan jecha tokko immoo naan jettu taate akka kanniisattiin sitti furgeessi idda morma kana dhungoodhaan. Yaa jaartii tiyya, gorsaan sii dhaama dhaggeeffadhu. Yeroon mirgatti garagalchee si miice naa miicamuu, yeroon bitatti si garagalchee si miice naa miicamuu, yeroon si dachaase naa dacha'uu, yeroon si uffadhe naa uffatamuu. Maraataa keessan hidhadhaa nuun jettanii boo, wanta joonjoo fayyaa fayyaan jalaa badde. Nuti maraataa keenya hidhuu dhiisi, harree fi farda keenyaa hidhannee hin beeynu, waraabessi hin nyaatu afaan qabanii. Intal manguddummaa fin isin jala jiraate ablee fudhattee jaarsa keetirraa meeshaa muruudhaan fiigin. Waan godhamtuun dhabdaa. Yoo jaarsi kee yookaan jaalalleen kee akka bara dheeraa si wajjin jiraatu godhuu barbaadde hin cinqin, cinqii qofa jibba dhiirri. Koottu meenaa qollofamtuu tiyya, siin qollofaa, ana jaarsa kee si qollofe, ana jaalallee kee si qollofe, eenyumtinuu sin banu gixxim qaa. Kaayikaatee dubbiin booree.